Akkam jirtu hordoftoota daandii Wangeelaa Showuu biyya laafi biyya keessaa teessanii sagantaa keenya karaa YouTube karaa sooshaal miidiyaa adda addaatiin hordofaa kan jirtan bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha har'a qophii addaa hojjetaa Wangeelaa Bafqaaduu Abbabee waliin qabannee sirna musaa booda walitti deebina. Musaa booda walitti deebineerra bakka nagaan dhuftan. Bagaimana dengan maka kisah ni gaya hojii kisah daawwattoota keenyaaf ibsa. Maqaan koo Bafqaaduu Abbabaa Mul'ataan jedhama. Gaheen hojii kootii immoo hojjetaa Wangeelaa waldaa warra Wangeelaa Maqaan Yesuus wiirtuu Finfinneeti. Beekamu yeroo ammaa kana dhukkubni COVID-19 yookaan immoo dhukkubni amma addunyaa kana raasaa jiru ilaalchi amantoonni qabanii fi qajeelfamni fayyaa yookaan immoo qajeelfamni fayyaa ministeera addunyaa baasee kana akka hojjetaa Wangeelaa tokkotti akkamitti ilaala? Galatooma gaaffiin keessanii fi waa'ee dhukkuba yeroo ammaa kana addunyaa guutummaa raasaa jiru irratti haalli ani ittiin hubadhu yookaan immoo wanta amma jirurraa ka'ee yaadni ani kennu yoo jiraate inni guddaan tokko amantoonni waldaa keenyaa ilaalchi isaan yeroo jalqaba dhukkubni kun ka'ee qabanii fi amma qaban garaagaradha. Sababiin isaa yeroo jalqaba ka'e sana xiqqoo namoonni baay'een wantoota itti qabaman qabu. Amantiidhaanii ani amantiin qaba waan ta'eef nan tuqu wanta jedhu of keessaa qabaachuu namoota keessatti mul'ataa ture. Amma garuu dhukkubichi wanta hafuuraan daddarbu waaqa qabannaadhaan wanta daddarbu waan ta'eef gaafa hubatamaa namoota hedduu miidhaa ibsis kennamaa fi waldaan kiristiyaanaas immoo isa kana akka isaan godhaniif gaafa dhiibbaa gochuutti kaatu namoonni amma completely jijjiiramanii hedduun isaanii baay'ee of eeggatu. Keessumatti warra biyya lafaatiin amantoota gidduu garaagarummaa guddaatu jira. Amantoonni keenya baay'ee eeggannaa godhu haalli amma isaan gochaa jiranis gaariidha. Wanti ministeerri eegumsa fayyaa addunyaa baase kun immoo waan sirriidha. Sababiin isaa maaliif namni tokko yoo jiraate biyyi jiraachuu danda'a. Namni hin jiru taanaan biyyi jiraachuu hin danda'u. Kanaaf fayyaan namaa murteessaa waan ta'eef wanta ministeerri fayyaa baase kana hojiirra oolchuun amantoota hundumaarraa eegama. Wanti inni baases waanuma sirriidha. Wal qabachuu dhiisuun keenya jaalala nuti qabnu hir'isu. Yeroo baay'ee kiristiyaanonni kan ittiin beekaman inni guddaan inni wal dubbisuu jaalala walitti argisiisuu jaalalli immoo kan argisiifamu wal qabachuudhaan wal haammachuudhaan wantoonni kun waan baramee fi inni kun hafeera. Inni kun jaalalli nuti qabnu kan keessaa isa Kiristoos irraa arganne waan ta'eef jaalala kana immoo wal qabachuu duwwaadhaan utuu hin taane ani jaalalan obboleessa koo qabu ibsuudhaaf iyyuu nama sana yoo inni fayyaa ta'e boru deebisee argachuu danda'a waan ta'eef nama sanaaf eeggannaa gochuun qabu. Nama sanaaf gaafa eeggadhu maatii isaatiif of eeggadheera. Nama sanaaf gaafa eeggadhu maatii kootiifis of eeggadheera. Kanaaf namoonni baay'een isa kanarratti xiyyeeffannoo godhanii raawwachuu qabu. Wanta eegumsi fayyaa ministeerri eegumsa fayyaa baase kana hojiirra oolchuu qabu siin jedhama. Baay'ee gaariidha. Kanaan dura jechuudhaan dhukubni kun yeroo jalqabaatiif akka biyya keenya yookaan akka addunyaattis akka Itoophiyaattis yeroo jalqabaatiif dhukubni kun kan inni ka'e bifa kamirraa amantoonni keenya yookaan immoo namoonni biyya lafaa kanarra jiran akkamittiin akka isaan hubatanii dhibee kanarraallee akka isaan of ittisan akkamittiin bifa kamirraa akka hubachiisuu dandeessu. Galatooma namoota kamumayyuu amma nuti yeroo hedduu waldaa keessatti namoota faana wal argina. Namoota dhufan kun immoo wanta eegumsi fayyaa yookaan ministeerri eegumsa fayyaa baasu in hordofna in ilaalla. Addunyaan kun waan isheen ta'aa jirtus immoo waanuma argaa jirrudha. Dhala namaati kan du'aa jiru dhukkuba kanaan kan miidhamaa jiru waan ta'eef yeroo hundumaa amantoonni isa eegumsi fayyaa baase sana harka wal qabachuu dhiisuu utuu harka hin dhiqatiin ija isaanii funyaan isaanii afaan isaanii akka hin qabanne gochuu walirraa fageenya isaanii akka isaan eeggatan gochuudhaani amantoonni isa kanaan akka deddeebi'an waldaa keessatti illee namoonni yeroo argamanii distaansiin isaa eegamee akka isaan ta'an gochuudhaan walitti siquun akka isaan waliin dubbisne gochuudhaan itti himuudhaani sababiin isaa namni tokko waan of eeguu qabu abbaadhuma of eega. Isa waaqayyo kan humna keenya gararraa nu eega. Namni garuu waan ofii gochuu qabu waaqayyo naati kana naa godhi yoo jedhe hin danda'amu. Waaqayyo fakkeenyaaf amma namni tokko yoo buddeen sii kenne dhufee buddeen afaan si kaa'uma. Waaqayyo nama gaafa uume beekumsa isaarraa hiree ogummaa isaarraa hiree namaaf kenneera. Namni akka bifa waaqayyootti uumame waan ta'eef. Gaafa kenneef sammuu kan kenneef horiirraa uumama kaanirraa adda kan godhe waa akka beekuuf. Isa kana immoo
namoonni kun namoonni beekumsa waaqayyoodha hirmaatan kuni wanta gochuu isaan qaban isaanumatu gochuu qabu. Kanaaf buddeenni yoo sii dhiyaate amma harka kee kan sii kennee bakka ittiin fudhattee nyaachuu waan ta'eef fudhattee nyaachuun dirqama keeti. Akkuma kana namnis wanta ofii gochuun isarra jiru ofii gochuu qaba. Isa humna keenya gararraa immoo waaqayyotu eeguu qaba waan ta'eef amantoonni isa kana beekanii wanta sanarraa akka of qusatanii fi carraa arganne hundumaatti amantoota keenya beeksisaa namoota karaa irratti illee arginus itti himaa akka isaan kanarraa of qusatan yoo jiraatan boru biyyaaf waldaa kiristaanaaf sabaaf ta'uu danda'u ofii isaaniif maatii isaaniif ta'uu danda'u waan ta'eef karaa carraa arganne hundumaanii isa kana amantootatti beeksisaa ture jechuudha. Asiin jennaan inni taanu ga'een waldaa kiristaanaa fi amantoota irraa eegamu maali? Fakkeenyaaf waldaan kiristaanaa dhimma kana ilaalchisee ga'een isee maali? Amantoonni immoo ga'ee akkamii ba'uu isaan irra jiraata biyya kanaa dhaggeeffatu biyya akkasiin ifannoo gootanii barbaada. Ishi galatoomaa akkuma ani sila kaasee ture ga'een waldaa kiristaanaa fi ga'een amantootaa. Waldaan kiristaanaa ga'een isheen qabdu sabni yoo jiraatedha waldaa itti fufsiisu hojii wangeelaa itti fufsiisu kan isheen dandeessu waan ta'eef saba ishee kana karaa danda'amu hundumaan saba waaqayyootti kenne akka eeganiif akka tiksaniif itti kenname kana saba ishee harka jiran kana gorsuudhaan barsiisuudhaan wanta karaa ogeessota fayyaatiin darbu wanta karaa mootummaatiin darbu hundumayyuu akka hojiirra oolchan akka dubbii waaqayyootti sagalee waaqayyoo akkas jedha warra aaboo qabaniif abboomamaa jedha. Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 2 dhaqnee yeroo dubbisnu warra aaboo qabaniif abboomamaa eenyumtuu fedha waaqayyoo yoo ta'u baate aaboo qabaachuu hin danda'u jedhu. Ogummaa kan namaa kennu waaqayyoodha. Ogeessota fayyaatiif ogummaa kan kenne beekumsa kana kan kenne sammuu isaanii kan bane waaqayyoodha. Ani amma fakkeenyaaf lallabaa utuu waaqayyoo ogummaa kana naan kennine jecha tokko dubbadhee nama amansiisuu hin danda'u kan dubbii waaqayyoo kan akka ta'utti namatti himuu hin danda'u. Yoo waaqayyoo namaa kenne inni sunis egaa kennaa isaatiin hojjetaa jira waan ta'eef wanta itti kenname sanaan gaafa hojjetu akka dubbii waaqayyootti ilaalanii wanta gochuun qabu waldaan kiristaanaa akka amantoonni godhan itti himuu qabdi. Amantoota ishee cimsuu, jajjabeessuu, gorsuu kan ifatamuu irra jiru illee yoo jiraate amalli hin taane mul'ata yoo ta'e ifachuu qabdi. Amantoonni immoo wanta waldaan kiristaanaa itti himtu dhaga'uu hojiirra oolchuu qabu. Inni guddaan isa kana dhagaa. Amma dhaga'uudhaaf hojiirra oolchuu. Sagalee waaqayyoo akkas jedha. Warra dhaga'uu duwwaan of gowwoomsan hin ta'ina gootuu dubbichaa ta'a jedha. Wanta dhageenyu tokko yeroo hundumayyuu dhaga'uu duwwaa utuu hin taane asiin dhageenyaa asii yaasna yoo ta'e bu'aan qabu. Garuu hojiitti jijjiiruu qabna. Yoo hojiitti jijjiirre bu'aan isaa kanuma keenya waan ta'eef. Fayyaa sabichi fayyaa yoo ta'e ani fayyaa waan ta'e si wajjiniin jiraachuu hin danda'a jireenya koo itti fufuu karooran qabu itti fufuu hin danda'a. Yoon fayyaan qabu ta'e garuu ofii koo ofuu jiraachuu hin danda'u maatii koo ofuu jiraachuu hin danda'u bu'aa buusuu hin danda'u jechuudha. Kun immoo fayyaa faana wal qabata waan ta'eef amantoonni waan abboomaman hojiirra oolchuu qabu. Waldaan kiristaanaa immoo amantoonni eeggannaa akka godhanii fi gorsuu wanta ta'uu qabu hundumaa yeroo yerootti itti himuu qabdi kan jedhu qaban jechuudha. Wantoota asirratti akkasiin bal'inaan ifannoo gootan barbaadna. Fakkeenyaaf yeroo tokko namoonni dhibeen kun ana qabuu hin danda'u jedhanii namoonni tokko tokkummaa konfidaansii mataa isaanii irraa kan ka'an yeroo isaan dubbatanis hin agarra. Isin immoo akka nama waaqayyo tokko yookaan immoo hojjetaa wangeelaa tokkotti kana bal'ina akkasiin ifannoo gootan barbaadna. Ga'ee namoota irraa eegamu dhimma kana fakkeenyaaf immoo dhibee ammaa kana ilaalchisan jechuudha. Akkasiin bal'inaan ifannoo gootan barbaadna. Kun tarraa jechuudha. Galatooma egaa waan tokkotu jira jechuudha. Sila waan tokko kaaseen ture. Akka nuti adda baasnee yaaduu dandeenyu waaqayyo sammuu nuu kenneera. Ogummaa nuuf kenneera jedhama. Waan tokkotu jira. Namicha tokkotu ture jedhama. Fakkeenya tokko waa isinitti himumaan jechuudha. Namicha tokkotu ture biyya tokko keessatti ergaan dubbatame. Ergaan gaafa dubbatamu akkas jedha. Amma bokkaan roobeetu lolaan lola'uurraa kan ka'e nama baay'ee fudhatee sokka waan ta'eef kanaaf iddoo jirtan kana dafaa gadhiisaatii sokkaa jedhameetu ergaan darba. Kanaaf naannoon sun namoonni achi jiran hundumti isaaniiyyuu maal godhan achi baqatanii hin sokkan jechuudha. Namichi tokko garuu ani waaqayyoon nama waan ta'eef anaan lolaan fuudhee sokkuu hin danda'u jedhee achi taate. Namicha deddeebi'anii yoo gaafatan yoo gorsan lakkii anarratti haaboon qabu jedhe. Garuu akkas ta'e jechuudha. Sana booda bokkaan sun roobee utuma jedhu jilba ga'ee ammas dhufanii dooniidhaan gaafatu utuma jedhu mudhii ga'ee utuma jedhu morma ga'e. Amma namichichi ammas inuma dida utuma jedhu bishaan irra garagalee gaafa bishaanicha afanu dhaqanii warri markabaan itti jedhanii achi keessaa baasan. Akkana jedhe namichichi.
yaa Waaqayyo anoo si namana maaliif kana na gooteena mucaa koo ani koosi oolchuudha akkamitti na oolchuu dadhabdennaan ani koosi oolchuudha jalqaba akkati wanta sana jalaa baatuuf dursee maal godhe akka tachi deemtuuf sitti meen ture lammaffaa immoo namoota sitti ergee akkati baatuuf sitti meen ture dhaga'uu didde dhumarratti iyyuu garaa siin kutanne ani immoo du'a kana akkasiin fudhanne maal godhe dhufee si oolcheera jedha Waaqayyo karaa tokkos karaa biraa siin dubbataa jira sagalee Waaqayyo karaa garaa garaatiin nama gorsa waan ta'eef maal gochuu qabna jechuudha mootummaadhaaf aboo sana kan kenne Waaqayyo warra eegumsa fayyaatiif aboo sana kan kenne beekumsa sana ogummaa sana sammuu isaanii kan bane isadha waan ta'eef wanta isaan jedhan dhaga'uu qabna amantoonni isa kana dhaga'anii hojiirra oolchuu qabu yoo oolan bor Waaqayyo nu waaqeffachuu danda'u yoo oolan Waaqayyo isa nu oolcha jedhan kana inni oolchaadha dhaloonni baay'ee nama darbaa jira nama addunyaan guutummaan isaa kan du'u baay'ee dhagaa jira isa kana gaafa darbee Waaqayyoon amanannee inni nu eegee nutis in oollee jedha itti galateeffatu jechuudha. Kanaaf har'a maal gochuu qabu jechuudha amantoonni xiyyeeffannoo godhanii wanta kanarraa of eeggachuu qabu. Wanta isaan gochuu qaban Waaqayyo dhufee hin godhuuf. Wanta ati gochuu qabdu sumatu godha. Wanta Waaqayyo waan ati gochuu dandeessu godhamti. Waan ati hin dandeenye godha. Yeroo hundumaa Waaqayyo adda kan godhu kan namni hin dandeenye godha malee kan namni danda'u. Harka dhiqachuu situ danda'a. Waaqayyo dhufee harka sin dhiqu. Distaansii kee eeggachuu situ danda'a. Waaqayyo dhufee walirraa achi sin dhiqu. Wanta gochuun sirra jiru ati eeggachuu qabda jechuudha. Amantoonnis wanta gochuu qabnu kana gochuu qabu jenne jechuudha. Kan amantoonni gochuu qaban inni guddaan wanta eegumsi fayyaarraa darbu wanta waldaan kiristiyaanaa itti himtu hojiirra oolchuu qabu. Amantoonni kana hubachuu qabu. Yeroo hundumaa immoo isa kana waldaan kiristiyaanaas dammaqxee amantoota hubachiisuu qabdi. Isa mootummaan dabarsu qofaa miti. Amma siyaasa faana walitti makuun qabu. Inni kun waa'ee fayyaati. Fayyaan yoo fayyaa bullee boru gammaduu dandeenya nagaa jiraachuu dandeenya. Fayyaan qabnu taanaan garuu ofii keenyaaf jiraachuu hin dandeenyu. Okay, galatoomaa isiniin jenna gaaffii isa itti aanu dhukkubni kun dheekkamsa Waaqayyooti moo kan seexanaati? Fakkeenyaaf yeroo tokko jechuudha namoonni ilaalchi namoota yeroo tokko fakkeenyaaf uummanni addunyaa kanarra socho'anii baay'eenaan sababii jiranii fi jechuudha sababii baay'atanii fi yeroo tokko seexanatu fide jedhan jiru ilaalchi namoota tokko jechuudha fakkeenyaaf 666 fide kanarraan kan ka'e baay'ee namaa sababii jiruu fi akka namoonni lafarra jiran kun akka isaan hir'ataniif 666 ka'ee hojii isaa hojjetaa jira seexana fide warreen jedhan jiru. Kanaaf dhukkuba kana seexanatti fide immoo harka Waaqayyooti immoo maal jettu seexana? Isa kana deebisuu kootiin dura gaaffii dhumatti kaaste irratti waan an dubbadhuu qaba. Dhukkuba kana Waaqayyotu fide moo seexana fide jechuudha. Amma ilaalchi tokko jira. Warri 666 yookaan illuminaanti warri jedhaman hafuurri hamaan amma ka'ee jiru kuni addunyaa kana hir'isuu addunyaa tokkoomsuu wanta jedhu amma microchips wanta jedhamu wallattoon sun kan ittiin beekamu kan nama keessaa wala wantoonni garaa garaa kun jira fakkeenyaaf. Amma inni kuni wantoota odeeffamu qilleensarra wanta jirudha jechuudha. Garuu akka kiristiyaanaatti wanti nuti beekuu qabnu tokko jira. Yeroo hunduma macaafa qulqulluu keenya gaafa ilaallu kakuu moofaadhaa kaafnee amma kakuu haaraatti yeroo ilaallu namni gaafa Waaqayyoo irraa garagalu namni gaafa karaa Waaqayyoo irraa kaatu Waaqayyo hin eekamu. Gaafa Waaqayyo Roomee boqonnaa 2 irratti akkas jedha isaan Waaqayyoof waan abboomamuu didanii fi fedha ofii isaaniitti dabarsee isaan kennee jedha. Bara kana dhiiraaf dhiirri wal fuudhuun dubartiif dubartii wal fuudhuun wantoonni akkasii baay'atee waan jiruuf cubbuun biyya lafaa irratti baay'ate. Akkuma macaafa qulqulluu keenya seera uumamaa boqonnaa 6 irratti ilmaan namootaa biyya lafaa kanarra gaafa isaan baay'atan cubbuun gaafa baay'ataa deeme namni Waaqayyoon dagachuu gaafa jalqabe dhugaatii fi machaa'uun gaafa baay'achaa ture Waaqayyo dheekkamsaan bishaan badiisaatiin sabicha rukute garuu immoo hambaa ta'an akkuma hambisee bara kanas Waaqayyo waan dheekkame natti fakkaatan. Gaafa Waaqayyo namarraa garagalu seexanni karaa argata. Lallaba keenya ganamaarraa ilaalle keessatti fakkeenyaaf waa'ee Saa'olii waa'ee Daawit gaafa ilaalle hafuurri Waaqayyoo kan inni Saa'oliin dhiisee deemeef waan Waaqayyoon dhaga'uu dideef. Waan Waaqayyoof abboomamuu dideef. Waaqayyoorra nama dhaga'u wanta haalli jedhu dhaga'uu waan barbaadeef maal godhe Waaqayyo dhiisee deeme. Sanaan booda inni isa dhiphisu isatti ergame jechuudha. Akkuma kana dhaloonni gaafa Waaqayyoorraa fagaachaa deemu Waaqayyo immoo gaafa nama itti mee gorsee dadhabu maal godha hin adaba jechuudha. Kan ittiin barsiisu kan ittiin deebisu wanta qopheessu qaba.
Amma dhukkubni kun yoo ilaaltanii jettan baay'eensaa utaalloodha. Utaalloodhuma kanatti humna godhu. Namuma sakaleessa nagaa hafuura baafatutu hafuura baafachuu dadhabe. Hojii waaqayyooti kan nu jechisiisu waan namni salphaadha jedhu waaqayyo maal godhe jechuudha. Isuma guddaa godheetu namni hundumtuu akka jilbeeffatu. Kanaaf seexanni karaa kan argate sababii namni waaqayyo irraa kaateef waan ta'eef waaqayyumatu dabarsee dhukkubichatti akka kennamu godhe isa jedhutu ani akka kootti akkasitti hubadha. Sababiin isaa seexanni karaa argachuu kan danda'u yoo namni waaqayyo irraa fagaatu. Gaafa jallinni baay'atu gaafa namni waaqayyo irraa fagaatu seexanni maal argata? Karaa argata, qaawwaa argata. Isa kanaaf immoo sagalee waaqayyoos akkas jedha, Phaawulos akkas jedha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa lamarra dhaqxan yeroo ilaaltanii seexanaaf karaan kenninaa. Seexanni yoo karaa argatedha kan inni waa gochuu danda'u. Kanaaf amma namoonni akka du'an maal akka godhan seexanni ajjeesuu danda'a. Karaa argateera. Namni waaqayyo irraa garagaleera waan ta'eef yaada ofii isaatti kennameera waan ta'eef waaqayyo dheekkameera waan ta'eef seexanni amma hojii isaa hojjechuu hin danda'a jechuudha. Isa kana jalaa ooluudhaaf gaarra amantoonni kadhachuu qabu. Gaafa kadhannu waaqayyo araara gochuu danda'a, gara waaqayyootti deebi'uu qabu, of ilaaluu danda'uu qabu. Kanaaf dhukkubichi waaqayyuma biraadha isa jedhuu qaba. Asirratti jechuudha dhukkubni kun fakkeenyaaf amma waaqayyo gaafa gadduu dhukkuba kana ergaa jettanii seexanatti dabarsee kennaadha moo waaqumatu qaxxixaamaa ergeera wanta kana akkana kootti fakkeenyaaf amma namni yeroo ammaa kana fakkeenyaaf of eeggannoon akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Eeggannoon akkuma jirutti ta'ee kana jalaa bahuudhaaf immoo jechuudha. Waaqayyoon kadhachuutu furmaata moo mana ofii cufatanii manatti galuutu furmaata jechuudha. Galatooma gaaffii lama sadii fakkaatu walitti qabdee na gaafatte. Gaaffii kana keessatti wanta furmaata ta'u irratti hin dubbadha jechuudha. Inni guddaanii waaqayyootu seexanatti dabarsee kenna, dhukkubichumatti dabarsee kenna. Dhukkubichi dhala namaa irratti mo'icha akka argatu godha. Amma akkoo addunyaa irratti kan du'anii kiristiyaanota warra kaan duwwaa miti kiristiyaanonnis du'aniiru. Namoota baay'ee namoota beeknu jechuudha. Biyyuma kana keessatti biyya keenya keessatti namoonni qabamanii kiristiyaanonnis qabamaniiru. Ani soo kiristiyaana, ati soo kiristiyaana wal caalaa nuti lachuu mucaa waaqayyooti. Siin jaallatee anaan jibbeere waaqayyo. Miti waaqayyo hin loogu jechuudha. Waaqayyo hundumaa jaallata. Garuu maa inni ammuma nuti yaada keenya waaqayyo irraa fageessinu waaqayyo hin dheekkama. Wanta biraatiif wanti biraa waaqayyo callu jalaa gaafa jedhu seexanni immoo karaa sanaan darbee waa hojjeta jechuudha. Karaa argate jechuudha seexanni. Nama ajjeesuudhaaf nama miidhuudha. Sababiin isaa maali? Waaqayyo gaafa utaalloodhuma ishee xinnoo qabdee nama fayyisu kana gaafa waaqayyo cal jedhee fayyisuu dhiisu fayyisuun kan waaqayyo waan ta'eef gaafa dhiisu namni maal ta'e jechuudha seexanni immoo ittiin ajjeesuu jalqabe jechuudha. Kanaaf kuni waaqayyo biraati. Garuu wanti nuti gochuu qabnu inni guddaan mafdeensaa inni guddaan gara waaqayyootti deemuu qabna. Of ilaaluu qabna. Nuti amma fakkeenyaaf amantoonni gaafa amannu isa waaqessinu kana waaqayyoon isa tajaajillu kana waaqayyoof jiraachaa jirra. Jireenyi keenya maal deebinee of ilaaluu qabna. Riwaard gochuu qabna jechuudha jireenyi keenya. Gaafa deebisnee ilaallu maal fakkaanna? Wanta balleessinetti yaada garaa keenyaa geeddarama. Isa dhufetti immoo waaqayyo akka kaasuuf waaqayyoon kadhanna. Fakkeenyaaf macaafa seera lakkoofsa boqonnaa 21 lakkoofsa 4 kaastanii yeroo dhaqxan ilaaltanii sabni Israa'el warri biyya Gibxiitii ba'an suni waaqayyo utuu mannaa buusee isaan nyaachisu kattaa keessa bishaan baasee utuu isaan obaasu maal godhan jedhu waaqayyo irratti gunguman lafa onaatti nu fixuufi jedhaniiru. Utuma waaqayyo isaan gargaaru. Waan baay'ee too godhu maal godhan waaqayyo irrattis Musee irrattis hin kaa'aniiru. Waaqayyo maal godhe bofaadhaa itti ergeera. Bofaadhaa itti ergeera. Hin dhumaniiru. Gaafa kadhatame garuu maal godhanii hin dhiise waaqayyo araara godhe. Wangela naga, umamna naga, wangela naga, ila jireenya, wangela naga, esoma famame, wangela naga, embe kudurame, wangela naga.